hindaa daddu kosaasanitti garuu wanni hin dabarfachuuf fuula keessan dhufe isiniin kabaja isiniin jaaladha waa hundaa ol isinii wajju wali bu'u hin fadhu zanni akkana baddan hin fadhu akkana homattan hin fadhu bahar obboleessa isaa ilmoo Oromoo akkami kas godheettanii akkana homattaniin hin feene wabillahi alkarim najjaashitti ammaasan najjaashitti sibiila dhiisi waan qeensaan muratan hin fudhu qeensaan waan ciratan hin fudhadhu najjaashitti garuu wanni naa hubattan bahar najjaash akkamitti kas godheettanii akka zanni natti hin banne qofaan isin hubachiisuu fadha tasanii achi gootummaa danuu inni dhaadatuun saniin baaru waa godhuu dandeenyaan haa waa godhuu ammoo arraba na arrabsu jiruuf murteetii yaanii sanaatu beeka hawaasa kiyya isiniin jaaladha isiniin kabaja zanni natti hin badinaadha waa'ee najjaash obsa wallahi fixadheetiin jira saniifu murtiitii yaafi najjaash akkuma inni na arrabsaa ture akka gartan sanitti naaf hubattan jeetii yaada saniifu gaafa takkaa bahar najjaash akka juusan gootummaa leencummaa dhiirummaa isaa saniin bahar ajjeese raamata naa kaddaa yookaan kaanoo annama najjaash ajjeesuu miti akkana miicee miciireetiin shukkuumee harkaan odoo lubbuun keessaan baane akka inni kuurii arabaa tana dalagachuu hin dandeenye isa godhee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffata baganuuf jiraattan nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatuun isiniin ja'a lammiitiyya balloo isinirraa babbadeetiin jira. Daawwattoota kiyya maaltu si bachiisee ho'ettan akka nama tokkootti anaa dhukkubsatee gara 7 rakkattanii cinqamtanii du'aayii naaf godhaa turtan sanbira dabri anumaa dhukkubsachuu jiru mucaan du'aan kun annama jiruttuu isan beeku ammumaa nama du'ettiin isa beeka waan hin taane laaqaa ture isaa waan hin taane laaqaa ture san akkaan arkeen maaliif waan kana jetta jee humnaan qabu irratti itti fillaalle karaa nagayaatiin akka nama tokkootti kabajaadhaan mana kiyyayaameen isa gaafadhee ture agartanii jirtanii hawaasa na rakkachuu ture naaf cinqamuu ture kanaaf waan hin taane dalagaa hin baasu lamada yaada keessatti hin deebisu jeetiin callisee laalu jira akka inni guyyaarraa naaf dhaadatee na arrabsee Video narra waraabu jiru kaameraa kiyya kaayadhee jecha tokko jeeni hin beeku nadda walee na arrabsa kaameraa irra nadda walee kaameraa kaayatee na arrabsa arkaa jirtan anammoo wanni na ussisiise mee dhaabbadhu callisuu kiyyaaf yoo use suutaa waan jiru laalaa jeetiin callise takka tana lammata ragaan isa godhachuu jira ragaa maaliin isa godhachuu jira annama tokkorraan sodaadhu hawaasa kiyyaa wajjin wal dhabuun sodaadha hawaasa kiyyaa wajjin wal dhabuun sodaadha maaltu hawaasa wajjin wal si dhorkaa yoo jettan arrakka nama tokkotti wallahi ani isnaatu ifeeqa ani nama najjaash magaalaa nan keessa jiru keessa taa'ee arrabsuu miti lainnahu annamarra jabaateetii miti ani nama tokko nama da'iifa tokko akka najjaashitti ani goota ani leenca ani nama akkasin nama cabsu ani maali jeephii binju garuu ani jabeenyaa sin qabu jabaan rabbi laafinaa sin qabu laafina maaliif hin jabeenya maaliif hin qabne ani ilma namaati wanniin jabeenya hin qabneef jabeenyaa sin qabu laafinaa maa sanii sin qabu jeetiin jira jabeenya wanniin hin qabneef ani ilma namaati nama yoo diifafni qabe diifafa jalaa ol ka'uu hin dandeenyaani bani aadama akkasumatti laafinaas hin qabu jeetiin ture laafina hoo maaliif hin qabne laafina namoomaatiin qaba malee ilmi namaa yoo dandee yoo duutii harka namaa jiraatte najjeesa malee
laafinaan nama na tuqe firraa dhorkuu dhabuuf haqa kiyyarratti dubbachuu dadhabuuf danuu san hin qabu. Garuu gootummaa fi dhiirummaa fi jabeenya akka Najjaayisan hin qabu. Najjaash dhugaggoota, Najjaash dhugajjabaadha. Yoo namni dhiira ta'e dhiira nama tokkoomi nama dhibbatumu akkasii ifimu jira. Na'am ati nama akkasiiti Najjaash. Gaafa narra dawwaltee ani siimi abbuma fedhe firraa hin dhorkajuu jettus dhiiraati. Takkaa an nama firraan dhorkitu siin jee hin beeku siin jechaatiin ture. Ammoo maaliif hin callise? Najjaash dadhabeetii miti. Takka mucuma kanaa'uu dhiiru humna isaatii ol namni waan takka humna fiitii ol yoo fayyadame wanni sun hallayya si geessiti. Arrabni inni manarra fayyadamu jiru humna isaatii ol. Kan Najjaash abdatee baharii waa godhaaf yookaan bahariin tumaaf. Anaa rafu nan tumu Najjaash naa taa'u dhiisi. Wallaahi nan tumu. Anaa rafu. Najjaash nan tumu. Na dhahullee waan irraan ta'u. An tuffii namaan qabu. Tuffii namaan qabu. Garuu namaan hin xuuyne. Namaan hin barbaanne. Namaa wajjin wali bu'uun feene. Ammoo nama na barbaade. Wallaahi Najjaashan bakkaan rafuu anaa rafu jiru yoo dhufe kabalaan irriiba keessaa kabaluutu isa lubbuu baasanii hin beeka. Hin jiru ifiifu. Iffaarsuu asirratti hin baane daawwattoota kiyya. If dhaadheessuu akka Najjaashitti asirratti hin baane. Salaata azaana duran salaatan. Salaata hogguma gee salaatan. Salaata yeroo inni gee salaataniin tun hiika hedduu if keessaa qabdi. Dhiirummaa tiyya Najjaashii afaaniin himuun fadhu. Dhiirummaa tiyya hawaasa kiyya dura dhaadachuun hin fadhu. Ani nama akkasiiti, ani nama akkanaati jechuun fadhu. Ani nama hin jirre tokko akkasittiin if beekan. Nama hin jirre tokko ansanittiin if beeka. Ilma namaati waan hin ta'eef eenyu ol jabaa miti ani eenyu ol ittiin laafaan nama anattiin if beeka akka kiyyatti. Laafaa namaati ani. Osumaan laafaa namaa ta'uu roorroof. A'uuzu billah. Roorroo irratti hangam fedhe turu duniyaa tanarraa du'uun kiyyan oolamu fuula rabbii deemuun hin oolamu. Ammoo sodaa roorroo du'eetumaan bakkaan silaa boodadha kudhasan dhaqa malee sodaa wallaahi takka rabbiin kiyyaa wajjin anuumne. Waan usurii duutuu tana dhiisi. Abbaa biyyaa kaasiin nu dubbatuufu takkaa jalaa useen beekon haqarratti haqaa alatti ani nama bu'u miti. Akkasittiin if beeka namoonni akka biraan na beeku mala. Ammoo Najjaash jalaa maaliifiin use akka isin naaf hubattaniifiin use Najjaash jalaa. Akka isin bahar mucaa kanan barbaanne. Mucaaniifiif barbaadu jira. Lammada bahar mucaa kana akkamitti akkas godhe. Akka isin naan jettanii zannii natti hin banneefin callisee waan inni gadhiisu jiru irratti waan isin jettan eegu jira. Waan isin jettan eegu jira. Haa ta'u galatooma naaf ulfaadhaa. Hanga isin lolu jirtan san anuu lolutti hin jiru. Ani wooma isin naan jettaniin eegu jira. Yoon akkana mucaa kana bakka inni jirutti dhaqee harkatti laadde bahar tarii naman maan himatin bahar akkamitti akkas goota kanaan juu tokkon dhabamu jechuufiin callisu jira. Gaafaan ammoo calliseellee bahuu didi waan isin naan jettan isiniitu beeka. Dura dubbaddeetiin ture. Biyya tana keessan namaa hojii olii buute namni kaamera kaa'ata. Wanni hafee ilmoo fi Ibiraanuu qofaaf kaameraa kaayachuutu hafee
wanni ilaaman godhamin tana isiniin jeetiin jira. Nama tumamuudhaaf namaan tumajee nama yaammatee kaameraa kaayatee akka dhiiraan nama yaammatee sanuu mana keessa taa'ee namni yaammate sun alaanat dhufa osoo hin jiin daawwattoota kiyya kunoo na sodaateeti hafe eeysaa hin dhage'an. Manasaa doora lammaffaa gala. An doora takkaffaa odoon jalaa ol hin bahiniin darajaa daawwattoota kiyya ammaa huna sodaateetu hafe. Kunoo akka inni viidiyoo waraabu jiru dhage'an. Xaaqaadhaan jechuudha. Amma sagaleen xiyyatanii asii dubbadhu tun ala kana nama dhaabbatu ni dhage'amti. Akkas jee ture. An dhagee hayyee natu muu deema kaameraa kaayachuu maaltu fiti. Garuu guyyuma san wallaahi bakkaan isa dha'uu hin dhabe. Bakkaan isa dha'u. Nama ol fuutee akka ijoollee teessuun eeysa dhooyita. Ol fuudhuu saniin akkana dachii tana yoon gadi dhiise akkana jaashachitti akka hantuuta dachii dheetti callisuun beeka. Takkittiin ol fuudhe san akkana mataasaa kana hunda dachiin dee akka inni bakka saniin kaaneen beeka. Yoo ifarke mizaana isaa yoo beeke jeetiin akkana isa mizaanee ol kaasee gad deebisee akka nama hantuuta shaakkoo keessa kaayee waliin luleetti lafa isa kaayee. Oliin si deemee gadiin si deemee ol si fuudhee gad si buusee naan jaa. Dandeettii akkasii qabaattee ol na fuunaan uumaa carraaqeeti. Garuu hawaasa kiyya. Narra laalina. Akka nama tokkootti obsa kiyyaanaatu beeka. Baar nama obsu moo nama waan obsinee nama na dhiyaatuutu nu beeka. Jechi mucaan kun naan jee obsa na fixachiisee jira. Jechi Najjaash bilbilaan naan jee obsa na fixachiisee jira. Takka sodaatiyyaa fatiyaa biraa isaa fatiyaa hojii laaqana nyaachuu jiru arrabsinaan ka'ee bihee jee. Sodaa gurra fi godhuudhaaf jee qaanfatee. Lammata yoom duraan ilmaan kee wallaaltee alabbaatee miti yoonan akka ati ilmaanuma kee keessattuu ol garangalle siirii saniin maal fatiyaan si gootii miti si godhee sin garsiifnee jee agartanii jirtan. Gaafa jalqabaa waan jiru kakattu malee siin himu jee akka namni natti ergee jiru bultii tiyyatti bultiin tiyya bultii Najjaash diiguuf miti. Garuu immoo ilmi namaa hanga obsu qaba. Obsi daanga qaba. Obsi guddate dayyuu isaan hanjuusan nama godha. Obsi guddate si harroomsa. Obsi sadarkaadha qaba. Sadarkaa dhiirti takka obsitutti obsu qabda. Gaafa immoo namni san obsa kee ilaaluu dhabe ani Najjaash akkuma biraattu ta inni laaqee anaa gaafachuu taa'u jiru san gubbaan piip jee na arrabsu jira. Ani kun ammoo isin hawaasni keenya kun akka gartaniif an kaameraa duuban Najjaash nama mataa isaatii fi quba miilaa walii gati dhuwe hidhee maree isa kaayuu danda'u. Mush Najjaash irra kaameraa waraabbadhu. Baar akkas na godhee baar akkana na godhee jee boru viidiyoo maruun hafan qabdu. Saniifin dhaabbadhu hawaasni haa arku. Hawaasni haa waaju'u jee calleessu jira. Dubbiin Najjaash ammoo abbaan fedhe dhufee bahar Najjaashiif irra darbi yoo naan jee bakka san darbeetiin jira dabreetiin jira jechuudha. Maaliif jennaan waan naan jee anaatu beeka. Jecha tokko osoo hin jiiniin kilmaa takka arraba tokko osoo hin jiiniin jechuudha. San bira dabrii siiriin itti godhaa akka kalee sandaran ittiin isa deebisaa. Waan juun dhaadachuu jira harku jirtan. Ammoo an ol bee Najjaashin akkana godha akkas godhan ju'u dhaadannaan Najjaash bakka ga'uu fi gootummaan Najjaash yookaan astagfirullah asirran Najjaashiif waa'ee irreetii fi kana himuun fadhu irreen teetis firaashaa miti hadiida ati goota. Ati leenca dhiirri akka teetii yaman kana keessa hin jiru garuu Oromoon akka jette walubantiin naannoo teenyatti kijaa walubantiin faras magaala jaan walubantiin faras magaala wanni jaane
achi wal garra guyyaa san waan dubbannu dubbannaadhaa beeka. Gootummaan ta'e, jeenummaan ta'e, leencummaan kee gaafa baarii hojii wal dura dhufte gaafa san dubbanna malee humaa rakkoon qabu hawaasa kiyya bahar akkana na godhe bahar akkas na godhe je'ee Najjaash ol bee yoo dubbate namni tokko akka zannii natti hin banne. Bahar akkana na godhe bahariituun maal na godhe Najjaash yoo ol bee jee namni tokko zannii akkanatti hin banne. Gabaabdu wanni narra dabarfachuu dhufe Najjaash du'uus ka hidhamu bahari. Najjaash bahar ajjeesuus ka awwaalamu bahari. Saniifuu roorroon obsi daangaa dabre dayyuusa nama godha. Mee dhaabbadhu hawaasa kiyyaa wajjin zannii walitti hin badu. Bahar akkamitti akkas goota nama ja'an jattan jechuufiin callise malee Najjaash guyya takkaami guyya lama akka inni viidiyoo waraabne cal isa godhuu hin dandeenya. Cal akkana qabee akkanatti harka kanaan hin dhaadadhu kosaasanitti. Garuu wanni dabarfachuuf fuula keessan dhufe isiniin kabaja, isiniin jaaladha. Waa hundaa ol isinii wajju wali bu'uu hin fadhu. Zannii akkana baddan hin fadhu. Akkana homattan hin fadhu. Bahar obboleessa isaa ilmoo Oromoo akkami akkas godheettanii akkana homattaniin hin feene. وبالله الكريم نجاشتي أمازن نجاشتي سبيل ديسي وانك إنسان مرتان ينفرد إنسان وانك رتان هنفرد وان نجاشتي قرو وننا هو بطن بحر نجاش أكامي تكس قديتني أكا زني نتم بني قفان إشنو بچيسو فدا تسانياتي قوتم ما دنو إني دادتون سنين بارو واقودو دندينيان ها واقودو أمو الربنا الرب سجروف مرتدي يعني سناتو بيغا حواس خيا إسنين جالدا إسنين كبجا زني نتم بدينا دا واي نجاش أبصا والله في تديتين جرا سنيفو مرتدي يافي تنجاش أكما إننا الرب ساتو ريا كغرتن سنتي نافو بتنجيتي جادا سنيفو غافا تكا بحر Najjaash akka juusan gootummaa leencummaa dhiirummaa isaa saniin bahar ajjeese raamata naa kaddaa. Yookaan kaanoo annama Najjaash ajjeesuu miti. Akkana miicee miciireetiin shukkuumee harkaan odoo lubbuun keessaan baane akka inni kuulii arabaa tana dalagachuu hin dandeenye isa godhee isa kaayuu ta'a. Anaa miti ka godhe afaan isaatu isa godhe ani san barbaanne saniifuu zanni natti hin badinaa natti hin aarinaa. Guyyaa hanqa kana hawaasa kiyya kanaaf cinqamaa ture. Kanaaf rakkachaa ture. Kaduwaayinaaf godhaa ture. Rakkoo biraa viidiyoo maree akkana jee namaa dhaadadhee namaa hojjoollolee isaan yaada keessan galchu jeetiin callisee taa'u jira. Saniifuu takkitii tana naaf hubadhaadhaa. Isiniin kabaja isiniin jaaladhaa. Natti naarinaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.